بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي برنوتا كتابة نبين كينيا محمد صلى الله عليه وسلم ijoollee muslimtootaa akkamitti guddisan, qaceelfama akkam nutti kennan, akka ilmaan itti guddifnu, hujii akkam hojjetan, hujii nuti irraa barannee ilmaan keenya itti guddifnu, hujii akkam hojjetan, hariiroon isaanii fi daa'ima jidduu jirtu maal fakkaatti, waan ji'u kitaabni kuni uf keessaa qaba. Sallaalaa turrees guyyuu waan haarawa gurra dura qalbiin akka wajji jiraanu hanga yeroon geessutti insha Allah. من اهتمام الإسلام بالطفل، Islaamummaan xiyyeeffannaa daa'imaaf kenniterraa، أنه يوجب إرضاعه، daa'ima hoosisuun waajiba goote. Islaamummaan daa'ima luysisuu waajiba goote, xiyyeeffannaa. وكفالته، kafaalaa jechuun daa'ima saniif uf qabuu, hamma daa'imni mataa ufii dandahee jiraachuu dandahutti daa'ima saniif uf qabanii tajaajila guddisaa kennuuf islaamummaan dirqama goote. كما يوجب السعي على رزقه وكسوته، akkuma islaamummaan dirqama goote carraaqanii ilmoo san nyaachisuu, carraaqanii jiraachisuu, uwwisuu, waan jiruudhaaf barbaachisu tokko abbaan dhimmi kun isa laalchisu daa'ima saniif akka taasisu islaamummaan dirqama goote, hanga inni uf danda'utti jechuudha. Sadarkaa lubbuu isaa danda'ee jiraachuu dandahutti abbaa ilmoon sun isa laalchiftu irratti islaamummaan dirqama goote. Rabbiin akkana jedhe subhaanallah: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Haati ilmaanii ilmaan isaanii ni luuysisan, amata 2 guutuu luuysisanii. Haqa ilmootu, ilmoo takka zamanni isiin itti luuydu amata 2 guutuu. Yeroo garii qur'aanni وحمله وفصاله 30 شهرا، luuginsaa fi garatti ba'atuun waliinuu baatii 30 jee. 30 kanarraa 9 yoggaa hir'isan meeqatu hafe? Maal jedhan? Maal jedhan? 20. Zamanni gara baatan baatii 9 san ta'e, irraa hafaan kaluuysiinsaati jechuudha. وحمله وفصاله 30 شهرا. Daangaa ilmoon itti luuydu nuu taasise. Faayidaa hedduu qabaa beek. Haati takka qixa sirriitiin ilmoo yoo luuysifte, harma yeroo takka afaan kaayanii yeroo takka biraa kutanii akkana osoo hin ta'in, qixuma sirriitiin amata 2 yoo luuysifte, waan ittisa ulfaa ja'an, maarree makalaakayaa ja'an, akka isiin feesifne beeyta. Wanni kiniina ofii guuruu isii mude, aanan hogguma ilmootti qusatte hulaa biroo itti baneedu, hulaa biroo itti baneedu. Ilmoo tan akka liman araada an yutimma arradaa'a, nama luuysinsa kana guute xumuruu barbaadeef amata 2 luuysifte. Ir'isuu maslahaa laalanii amata lamarraa ir'isuu ni dandayan. Akkuma Qur'aanni himuu taa'u. Izan haadharratti dirqama ilmoon luuysisuu qabdi haati haqa ilmoon qabdurraayi. Wa alal mawluudi lahu, abbaa ilmoo irratti immoo wanni jiru rizquhunna, haadha san nyaachisuu, uwwisuu, bil ma'ruuf, ma'ruufa. Ma'ruufa jechuun akkuma namni tokko itti jiraatu jechuudha. Akkuma namni tokko adaamatti fi misaaliif masruufa haadha takka ta deeyseef kennu. Hawaasni naannawa kanaa ka hizaabarra maal jedhaniini gadi bu'ee humaa dhabe osoo hin ta'in, ka hizaabarra ol kutee akka itti kafalullee wallaale osoo hin ta'in, jiddugala namaa. Ma'ruufni asirra ijaarama. Nama baraarii tokko tokko ka ol kute, nama keessaa ol kute osoo hin ta'in, ka gadillee hizaabarra kute. Jiddugalatti ma'ruufa kanaan haadha ilmoo luuysiftu san nyaachisuu, uwwisuu. Haati kabajamuu qabdi. Ilmoon sun luuguu hin dandeessu yoo haati hin nyaatin. Haati ilmoo luuysiftu immoo ni miidhamti mataa isiitifuu. Haadhowwan keenya garatti ba'atus ni miidhame, gaafa luuysisus ni miidhame, gaafa guddisus ni miidhame. Ta isaanii jannatumatti Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Haati takka ta ilmoo, haati ulfaa takka tajaajila haajamti. Tajaajila gahaa ta'e haajamti. Nyaata madaalawaa haajamti. Gaafa deesses ammoo akkuma sanitu. Ilmoo san dahuudhaan miidhamni dhangala'aa adda addaa karraa ba'uu fi wanni isii mudatu tuula deebitee akkasumaan irra laa tukallafu nafsun illaa wus'ahaa, Rabbiin dirqama namarra hin keenye haga abbaan danda'u malee. Haga danda'utti waan dandeessu hin qusatin, waan dandeessu hin qorqodin. Humna teetii ol Rabbiin sin gaafan. Hanga humna teetitti maatii tee masruufa kennita, nafayxa haga humna teetitti. Liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimmaa aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan illaa ma aataaha. Haga humnatti nu godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Laa tudaarra waalidatun biwaladiha, haati takka dhiibbaan irratti hin godhamu ilmoosii. Haadhuma ilmoo luuysiftu ilmoo irraa fuudhanii takkaa'uu luuysisa dhoorkuudhaan dhiibbaa irra godhuun hin barbaachisu. Gad deemnee hunda isaatuu laalla. Walaa mawluudun lahu biwaladihi, abbaa ilmoo irratti illee dhiibbaa godhuu barbaachisaa miti. Wal danda'ee deemuu qaba jarri kun. Humnaa olillee gaafatuun hin ta'u. Namu walii beekee, wal beekee, walii beekee wajji deemuu danda'a. Akka ganda haajiitti bullaami, akkuma keeti bulta. Kanuma kanaami. Akka mana haajiitti mi ka bullu. Akkuma mana keenyatti bulla. Haati takka dhiibbaa gootee abbaa manarratti humna isaatii ol dhiibbaa godhuun barbaachisu. Wa alal waarisi mithlu dhaalika, namni bakka abbaa bu'ee, yoo abballeen jiraatuu baate, namni bakka abbaa bu'ee ilmoo san tajaajilu dirqama akka abbarra jiruutu isarra jira. Eega bakka bu'aa ilmoo tanaa ta'e nafaqaa fi masruufa ilmoo tanaaf kennamu isaatu baata. Fa in araadaa fisaalan, yoo ilmoo tana guusisuu barbaadan, haadha fi abbaan ilmoo tana guusisuu barbaadan, an taraadin minhumaa, jaalala isaaniitiin, amata 1 fi baatii 6, amat tokkotti ga'ee amat tokko irratti illee maslahaa laalanii wal mariyatanii ilma kana guusuu qabna yoo ja'an, falaa junaaha alayhimaa, ni dandayan, rakkoon qabu. Namni qaceellotti hoosisa ilmoo guutuu fedhe amata 2 guutu, sanii gaditti wal mariyatanii haadha abbaan hoosisa ilmoo san guusuu dandayan. Wa in aradtum an tastardicuu awlaadakum, yoo ilmoo teessan tan nama biroo luuysisuu barbaaddan. Haadha tanaan maal irraa cinqina? Aadaa Arabaa akkana ture, ilmoo nama biroo luuysifatan kafalaniifi. Yoo akkas barbaaddan, yoo wal tahiin ta'e, falaa junaaha alaykum, ni dandeeysan, humaa dhorkaan hin jiru. Idaa sallamtum maa aateytum, waan irra wal taatan san nama saniif eega kennitan, nama birollee luuysifatu dandeeysan. Wattaqullaaha wa'alamuu anna Allaaha bimaa ta'maluuna basiir. Ayata kana keessatti lafa kaa'e Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aala. Namoonni waa qu'atuu fi waa qoratu hundi deemanii faayidaa aanan harmaa ilmoo daa'imaaf qabu itti dhaqqaban. Faayidaa aannan harmaa daa'imaaf qabu. Keessaawuu baatii jahan duraa firraa maa baatii jahan duraa jedhan. Haadhaatu ilmoo luuysisuu dide. Dubartii hedduutu da'uu didee beeke. Mee waan sii hima ajaa'iba. Dubartiin da'uu diddee bar. Miskiina kuruphoon lama dhaltii Rabbi re'een dhageessisinii jee jedhe. Dubartii teenya tana Rabbiin yaa'ii isiin dhageessisan, anilleen gurra buusuun fedhu. Miskiina. Dubartiin gaduma ciiftee da'uu diddee bar, re'eedhaan jettee bar. Zamana muraasa tokko oduma didan, oduma didan, diddaan tun amala taate. Namni dahu akka nama gowwaa tokko ilaalama. Maal fide kun rakkoo hawaasa? Nin bashannanaa jette isiin. Nama ilmoo eenyu itti haajama? Isaan ilmoo bar abbaa fi haadhaatu wajji jira, ilmoo san wajji baataa ufillee walitti haajaman. Kun jarri warra deemee barbaaddatu. Nama deemee barbaaddatu, nama daa'ima baatee deemu eenyutu abbaa kanaa jaan? Miskiina wallah. Izan zamana muraasa tokko nin bashannana jedhanii kutantu. Haada kutanii kutan. Amanni 30, 40 dabre. Duniyaa tanarraa rabbumaa ja'a nuu horaa, maallaqa isinii kafallaa jedhanii kadhatanii dadhaban. Miskiina. Ni beektaa akka akkas ta'e? Kadhatanii ilmoo nuu guddisaa, numa dayaa isin jedhan. Uf hin yaadinaa. Ijoolleen yoggaa namni ilmoo dhale osoo inni mana sanii gadi hin baane, sheekni isaa osoo mana hakimaatii gadi hin baane. Dadhaban, re'eedhaa nuti kadhallu jedhii. Maaltu mudate? Hawaasni dulloota malee dargaggeessi dhabame, namni horamu hin jiru. Akkasii beek. Qaceelloon laali, ni beeyta, maaliif mataa lafa keessa teessa? Ni beeyta. Waan an amma jee kana na kijibsuu dandeessa. Aalamni aalama dullacha ta'e. Namni ijaan laaltu dargaggeessa agartu Afrikuma miskiina kiyya kana. Haa jiraatu ammallee. Miskiina. Namni biroo immoo manaa'uu ka xoorataan keessaa du'e kaanii dabarsan eeganiitu. Ni hin jiru namni dirqama Afrikaa fi Aasiyarraa nama guurtee warshaa dalaysisuun dirqama ta'e. Jaalatee si fuudhen seen, jaalalee achi si geeysen seen. Nama dalagu dhabamee ati immoo carraa argatee jee bar. Carraa biyya alaa argate jedhee, miskiina wallaahi. Wanni keessa beeyne gaarii beek. Wanni keessa beeyne wanni akka isin gaarii jiru carraa biyya alaa argate jedhu. Eessatu carraa? Eessa irraa carraa? Beeytaa dura waan isii taatee maaltu si carroomse mee ati? Ni carroome moo ni harroome? Miskiina wallaahi. Ni harroomte bar. Lafee fi dhiiga cabsitee, huurkaa bishaanii osoo hin ta'in ka dhiigaa huurkitee. Asii himaa beek, ani manaa mana haasa'u beek, waan hin beekun haasa'u. Waan hin ijaan irra dhaabbadheen haasa'u ammas waan hin qara'e illee mi. Miskiina wallaahi. Carraa argate yaa. Jaalatees hin fuune, nama dalagu dhaabe, namni ni dulloome, dubri horuutiiti. Biyyi dulloomaa dhufte. Humni hujiidhaa dhabamte. Al-eeydi al-aamilaa ka jedhan kun humni hujiituun dhabamte. Izan dirqama tiraanziit kaargoo godhuu qabdu. Sii galee. Nagaa sitti haa ta'u. Laqad kaana ghizaa'u xifli fi rahimi ummihi ya'tiihi bilaa ikhtiyaarin minha. Nyaanni daa'imaa gaafa inni garaa haadhaa keessa jiru fedhii haadhatiin maletti, fedhii daa'ima saniitiin maletti, hidda handhuraa ka Rabbiin walitti hidheen daa'ima saniif nyaanni dhaqaaf duuba. Haati irraa murullee hin dandeessu, kennullee tasiixiimi murullee hin dandeessu ammas. Mucallee yeroo fedhe narraa dhaabillee hin danda'u. Dalagaa Rabbiiti walii hidhee jira tuubboon tun hanga guyyaa garaa gabbu'ee muranitti rizqiin achi keessaan dhuftiif. Mee dalagaa Rabbi. Achi si nyaachisee si miila lamaan lafarra deemu si dadhabaa. Imaan qalalaw hin ta'in. Imaan qalalawii jira beeki nama keessa nama imana isaa qalalaw ta'e. Gaafa ati hiddaan akka tuubbootti akka gulukoositti handhuraan nyaanni sii dhufu san eenyu si nyaachisa? Allah. Rabbii gaafa san sin dakatintu sii guddaa dheeraa miila lamaan deemu anuu laalee si argu kana si dadhabaa inni. Achirraan nyaanni dhufaaf haada Rabbii walii hidhe saniin. وإذا كان على أمه حق له eega ilmoon tun haadharraa haqa qabaatte gaafa ulfaasan nyaata kanuma isirraa qoodeef Rabbiin waanuma haati nyaatturraayis ilmoo tanaafis qoode osoo wal hin miinetti. Eega gaafa sanuu ilmoon tun achirraa qabaatte, fahuwa maali hayni gaafa san haati ilmoo tanaa gootu? Nyaata bareedaa fudhatuu qofa. Haati nyaata madaalawaa ta'e waan ilmoon sunis irraa qooddattu nyaata madaalawaa ta'e fudhatti haati. Hizaabarra uf dagattee akka darararra buutu uf hin gootu. Gaafa san ilmoo daa'ima san rizqii haadhatii fi ta isii adda qoodee walitti hidhee akkasi ilmoo qoode. Abbaadhan ammoo haadha tana masruufii jeen ati. Haadha tana hin dagatinii, haadha tana tajaajilii jee. Akkasi jiraachise. Hogga Rabbi laaffiseefii ilmoon sun gadaameessa irraa baatee dhalatte, amna garaa sanirraa amna lafaa eegalte. Bar dalagaan Rabbii ajaa'iba bar. Amna garaa keessatti fixxe san ta baatii sagalii sanirraa gabbaate. Amna lafaa eegalte. Yanqaxicu dhaalika alghidaa'u lixxiraari, nyaanni yeroo rakkinaa sun, gulukoosii yeroo rakkinaa sun ni cite duuba. Hogguma handhuura muran cite bahe. Achi adda bahe khalaas. Gana garam deebise Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa kana gaa dirqama haadha fi abbarra godhe karaa afaaniitiin mucaa san akka luuysisan. Gaafa isaan hin dandeenye san Rabbumaa tuubboo wali hidheemi. Amma gaa mucaan afaan qaba lafa gad bu'e amna lafaa eegale afaanin nyaachisa luuysisa. Isaa uf hin dandayin siitu nyaachisa gaafa uf danda'e ufiif nyaata. Nyaanni hin dhaabbatuu beek. Miskiina wallahi agartee haadha abbaan irra tattaaffii godhan. Haati aanan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaata gaafa dura handhuraan walitti hidhaasan gama harmaa deebise. Asitti ol deebi'e. Asiin aanan oowwaa kan qabbanaa'aa waan ta'in madaalawaa bakka yeroo takka hin wasakooynetti ol kaayee asumarraa aanan kenneef kana luydi ilmoon. Akkana godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haati ni luysifti arraas. Abbaan ni masruufa haadha sana. Haati yoo waan nyaanne yoo waan dhuyne wanni isiin daa'ima luysiftu hin jiru. Ati masruufuu qabda haadha irratti. Silaa mucaa kana masruufta. Mucaan nyaatuu hin geenye eenyu masruufuu qabda? Haadha masruufuu qabda. Haadha tajaajiluu qabda. Akka mucaan kun aannan gahaa argatu. فإذا فقد أبويه أو أحدهما وإذا فقد yoo dhabame haadha fi abbaarraa tokko, abbaan yoo dhabame, abbaan daa'imaa yoo dhabame. Namni bakka abbaa bu'u, firri ilmoo tanaa abbaa isaa ta'us, fira ta'us, bakka bu'ee ilmoo tana tajaajiluu qaba, haadha ilmoo isa tajaajiluu qaba. Yoo waa'u qaamni dhimmi ilaalchisu, qaamni waa'een dubartiitii fi ijoollee ilaalchiftu bakka bu'ee haadha san tajaajiluu qaba. Ilmoon jabduudhaa beeka. Warra ilmoon itti qaalii jiraa beeka. Ilmoon guyyuma garaa gabbuu tee'uu warri eegu jala jira teetii mii beek, namaa wajji qabda. Miskiina wallahi. Ni eegamti ilmoon. Godda'amni tokko yoo irra dhufe ilmoo sanuu dhabdaa beek yaani. Ilmoo sanuu dhabda gandatti, ganda sanitti. Ilmoo miidhuu hin dandeessu. Farradaa'atu, harma hodhuun, haqqun lilmawluudi, haqa tokko ka ilmoon qabdu haadharratti darajaa duratti. Rabbiitu rizqii isiitii fi mucaa kanaa, daa'ima kanaa walii hidhe, haati tun ilmoo tana luuysisuu qabdi. Abbaa fa'aa walitti aaranii ilmoo tee sii darbee warri ju'us numa jiraa beek. Hin aarinaa jiin akkasitti. Haati gariin gara jabaatti, ta darbitee biraa fiidellee ni jirtii beek. Ta achumaan dhabamtellee ni jirtii beek. Ta xiqqoo fiidee immoo uf duuba laaltee dhiiroo na deebisinii jettillee ni jirtii beek. Xiqqoo dubbuma oo'isuuf wakabaa godhuuf ta fiidee booda uf duuba laaltellee ni jirti. Ta kuttellee ni jirti. Ilmoon abbaa sodaachisinaa. Ee miskiina, eenyutti na haasawaa. Ilmoon abbaa sodaachisuumi. Ilmoon haqa tokko kan ulamaan jidduu jiru. Dirqama haati ilmoo san hoysu, Rabbiitu rizqii isii irra hidhe, ilmoo san luysuu qabdi. Haqa ilmoon isirraa qabdu, harma sirraa hoosisuu qabdi. Wal ummu, haati ilmoo luysisutti isumaatu haqa nama biroorra. Haati waan fedhii qabduun wanni ilmoo nama biroo ka hoosisu itti barbaadaniif hin jiru. Ilmoon tasiitii isii, liqawlillaahi wal waalidaatu yurdicna awlaadahunna hawlayni kaamileyn. Walaakin laa yoo fedhiin qabaatiin haati funyu qurquritti hoosisin janiin, dirqitti dirqisiisuu hin danda'an yoo didde. Yoo dirqamni isii qabate malee mucaan harma nama biroo yoo dide, ilmoon gariin akkas harma haadhaa malee harma nama biroo luydu. Ijoolleen gariin yoo mucaan ilmoon harma nama biroo didde, Yoo'awu abbaan yoo'awu aanan ilmoo sanii miskiina tahee irraa kafalee nama biroo bakka haadhaa san buusee ka luuysisu yoo bakka buusuu hin dandeenye, dirqama luuysifti gaafa san, dirqama shari'aati. Yoo mucaan harma nama biroo dide, yoo jaarsi kun, abbaan mucaa kun nama biroo kireessuu kan nama birootiif kafalee ilmoo tana luuysisuu kan dandeenye yoo ta'e, gaafa kana haati dirqamaan luuysifti. Yoo aanan illee bakka buusuuf dadhabe abbaan, aananuma goggogaa kanallee ta'u, aananuma goggogaa kanallee bakka buusuu dadhabe abbaan ilmoo, haati gaafa san funyu qurquriin luuysisuu qabdi, shari'aadha. Ammoo ani luuysisuu hin danda'u, ilmoo tanaa fedhiin qabu yoo jette, dirqisiisuu hin danda'u abbaan ilmoo san, nama biroo ka luuysisuu itti godhata. Yoo waa'u xuuxxoo dhawee aannan goggogaa afaan kaaya. Rabbi isaa haa gargaaru. Ijoollee aannan goggogaan guddatte, ijoollee aannan niidoo jennee ni jirti. Ijoollee aannan niidoo amma sii galee, miskiina, ijoollee aannan niidooti amma tanu cinqite. Ijoollee aannan niidooti, ijoollee aannan re'ee fi loon nagayaan elmanii obaasan, ijoolluma nagayaatii beeku. Aannan niidoo kana ka mataa jabaate. ويجوز للأب أن يسترضع ولده، أبان ilmoo isaa nama biroo luysifachuu dandaya, nama ilmoo isaa luysu ni dandaya odoo haadhan dirqinetti. هذا كان ذلك معروفا عند العرب، araba biratti akkana ture. Wanniin haati nabii keenya luysifte sallallahu alaihi wasallam, aadan arabaa dura akkas ture. Ilmoo nabii keenya Halimata Sa'diyyaan luysise. Aadan gaafa san akkanaa ture ta arabaa jechuudha. Ilmoo nuti waa aadaa akkasillee hin qabnu. Haalli kun nutti ulfaata, amma ni goonallee yoo jenne hedduu ulfaata. Dura namni ilmoo luysisuu qophaa'ee hin jiru. Hedduu jiruu teenya wajjin wal rakkisaa. Ammoo waan akkasiitu jira. Wa'alaa waalidi xifli, aayatuma reefu san hiikkaa godhaa jira. Abbaa ilmoo irratti. Haadha nyaachisuu qaba, uwwisuu qaba. Liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimmaa aataahu Allah. Dandeettii saniin haga danda'utti haadha masruufuu danda'a. Kennaan masruufaa dandeettii walitti hidhaan. Liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi. Namni Rabbi isaa bal'ise. Qajeeloo dhageeffadhu. Namni rizqii Rabbi isaa bal'ise. Akkuma humna isatti haa kennu. Namni waa harkaa qabu yoo kennaa maatii kennu keessatti gad bu'e, wanni akkasii fokkatu hin jiru beek. Akka isa wajjin wal fakkaatutti haa kennu. Namni immoo rizqiin irra dhiphattee harka qal'eeyyii ta'e, Falyunfiq mimmaa aataahu Allaah, waan Rabbi isaa kenne irraa haa kennu akka humna isatti. Laa yukallifu Allaahu nafsan, Rabbi lubbuu takka hin dirqu, illaa maa aataahaa, waan isii kenne malee. Waan siin kennin kenni siin hin ji'u. Rahmaanii beeki, waan siin kennin kenni siin hin ji'u. Humna sanii ol kenni hin ji'u. Abshir, hin rifatin, hin yaadin, xiqqoo qabdu kenni. Sayaj'alu Allaahu ba'da usrin yusra. Jabduu tana booda laafintii jira jedhe. Ni abdachiise Rabbiin. Ni abdachiise. Jabduu amma harkaa si qabdu tana booda laaftu jira, hin sodaatin, xiqqoo qabdurraa kenni, guyyaa tokkoo dhufa kaati akka feete kennitu jeen. Abdii godheef Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yaa haadha ilmaanii. Imnahii xiflaki hanaanaki, ilmoo teetiif gara laafina agarsiisi. Haadha ilmoo baadha. Haadha garaa jabaatee beeka. Haadha garaa jabaattee tuulaan jiraa beeki duniyarra. Ilmoo teeti garaa laafi. Hoosisi. Aanan kan kee ka Rabbiin rizqii isii ilmoo sanii si keessa godhe san hoosisi, luysisi. Litastakmili ma'na al-umuuma, gaafa san haadhummaa guuttachuu dandeessa. Haadhummaa guuttachuu dandeessa. Galatallee Rabbi biraa arkatta. Ilmoo tee ufumaa guddisi, ufumaa luuysisi, akkuma gaafa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam shari'aa karaa nuu godhe ufumaa luuysisi, ufumaa guddisi. Ilmoo khaadimatti hin kennin, nama mana tajaajilu, nama hojjattuu manaa ilmotti hin aansin, ilmotti hin aansin, ilmoo ofiitti aani. Namni yeroo takka takka nama ni gargaarsifata, ni gargaarsifatu wama jiraate, ammoo ilmoo akkuma jirutti dalaydurra gatanii galgaluma yeroo takka jedhaniini, ee miskiina wallaahi, ee akka inni barbaachisaa fi mucaan ilmoon akka dalayduu sani guddachaa jirti malee akka keetitti himi akkasi beekitu. Haadha jira, haadha dantee jedhaniini naa si himaa, qajeeloo dhageeffadhu, ati ni sodaatta, galgala si sodaachifti, anaa si hima jalaa cufti dubartii viidiyoo kana dhaga'u haa dhaggeeffatu. Haa dhaggeeffatu. Haadha dantee ta'uun barbaachisu. Hojjettuu ilmumaa jecha hojjettuu takka keessee eega ilmoo irra darbe, yeroo takka ati ka ilmoo san hin agarre, galgaluma yeroo takka, ganamuma yeroo takka, maal akkanatti horuun nama dhibuu jira? Namuu horuu danda'a akkana duba. Akkas godhuun bareechaame. Ufitti qabi ilmoo, wajji jiraadhu, hin gargaarsifatiin jechuu kiyyaame. Gargaarsifatuun barbaachisa. Ilmoo hogga luuysisanii isiin taphattu nama kennanii namni nama gargaara. Dhibbaa dhibbatti nama hojjetu irratti hin gatan ilmoo. Kuni itti gaafatama haadhaati. Falaa tatakhallii anhaa, itti gaafatama kee hin gatin. Mee yaa haadha ilmaanii, dubartiin muslimaa, mee takkaa gartee ati waan bararu, allaattii, beeyladaa, beeyladuma Rabbiin uume hunda ta ilmoo isii akkuma dhalteen gattee biraa kuttu takkaa gartanii? Shimbirroon hanga ilmoon deemtee rizqii barbaaddatu deemtee achi itti guurti. Bineensi hundi akkas godhe. Lukkullee walii qabattee deemtee dura deemtee firii fuutee, dura keessee firii fuutee hanga isiin uf dandeessutti. Uumaa Rabbiiti tun. Eessaa haa duuba intalti Aadam ta aqlii qabdu ilmoo lafa darbitee biraa deemuun amala bareedaa miti. Beeyladaa hanqatu, shimbirroo hanqatu waan akkasiiti. Waan namarraa fakkaatuumi xiyyeeffannaa ilmotti kennu. Watajibu kafaalatu xifli. Ilmoof uf qabuun dirqama taha. Haga inni jabaatee mataafii dandahutti abbaan ilmoo, yoo abbaan hin jiraanne warri bakka abbaa bu'u, akaakoo, adeerri, warri bakka abbaa bu'u ilmoo san tajaajila isaatiin dhaabbatuu qaba hanga inni mataa isaa danda'utti. Qaala Ibnu Qudaamaa rahimahullah, kafaalatu xifli, ilmoof uf qabanii, wa hadaanatuhu, guddisuun, waajibatun, waajiba jee. Maaliif? Yoo akkas hin godhin ni du'a, ilmoon kun ni halaakama, bakka biroo irra oola, tanaaf waajiba ta'e. Eenyu? Wa alal waarithi mislu dhaalika jechuu. Ilmoon akka hin halaakamne eeyna. Kamaa yajibu linfaaqu alayhi, ilmoo tanarra kennuunis dirqama ta'a. Rakkorraa isa baasuudha. Eenyu laalchisa? Kallattiin abbaa. Yoo abbaan hin jiraanne nama bakka abbaa bu'u, adeerran yoo'uu akaakoo, warra kana laalchisa. Akkas jedhaniini. Yooni fi aayatuma reefu san keessa ta'e, haadha fi abbaan maslahaa laalanii ilmoo tana guusuu qabna jedhanii wal mariyatanii guusan, dhorkaan hin jiru. Ammoo wal duraa duuba wal dhoysanii akka hin goone mariin ta'uu qaba. Waa hedduu keessa jira saniif. Waa hedduutu keessa jira. Mariin ta'uu qaba. Wal mariyatanii guusuu danda'an. Ilmoo harmarraa guusuun akkatti ulfaatu ni beektanii dur. Ilmoo haadharraa guusuun ulfaata ture bar. Ilmoon innaa harma kanan maxxantee aanan baratte. Isii fi aanan kana adda muruun qabsoo dheeraa haadha gaafataa bar. Hargiisa fuudhanii hargiisatti diban. Hargiisa harma dibanii hoggaa inni cinqe afaan kaayan, ni hadhaawa. Tufee dhiisa, ni deebi'a. Akkasitti yoo akkas faa dadhaban fuudhanii bakka firaa faa geessanii harma wallaalchisanii irra fageessan, harmi wayii laafaadha. Ijoollee gariin fuudhanii fira bira geessanii akkasii harma dagachiisan. Haadha abbaan wal mari'atanii guusuu danda'an odoo amata lamaan san hin geenyetti jechuudha. Haati ilmoo guddisutti haadhatu haqa. Jaarsa jala jiraattus, jaarsa jala jiraatuu baattus. Jaarsa wajji jiraatanis wal hiikanis ilmoo guddisuun, hayni ilmoo san guddisuu ka haadhaati. Haadha dura namni biroo dabruu hin danda'u. Yoo isiin harkuma fiitiin haqa fii san uf dhoorkite malee. Haqa uf dhoorkuun akkuma namticha san irraa hiikkattee jirtuun ilmoo sanii wajji yoo nama biroo heerumte, khalaas, hayni guddisaa sun irraa bu'a, ilmoo abbaan guddifachuu qaba. Ilmoon ni miidhamti jidduu lamatti, namni ilmoo namaa jaalatu hin jiru dirqumaafi malee. Saniifuu akkas godhuu dandayan. Yoo waan biroo, waan ilmoo gartee ilmoo tana hoosisuu isii dhoorku, ka ilmoo miituufaa taatee, ka ilmoon jabeessine taatee, waan isii dhoorku yoon jiraan, ilmoo tana haadhumaatu itti haqa. Yoo isiin diddee, guddisni ilmoodhaa gama haadhasii, gama akkoosii, gama haadha abbaa gama siqa hogga san tun. Nama biroo bakka bu'u, ilmoo miidhamuu hin qabdu, nama birootu bakka bu'uu qaba. Imaamu Ahmad odeeyse, Abi Daawud, Abdallah ibn Amr ibn Aas, anna imra'atan qaalat yaa Rasuulallah, intala takkaa Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam, jaarsa siidhaa himatti, inna ibnii haadha kaanat baxnii lahu wi'aa, namittiin haasawa beeyti, yaa ergamaa Rabbi, mucaa kana, ilma kiyya kana, garaan kiyya qodaa yookaan weelkaa isaa turee jette. Gaafa garaa keessa jiru weelkaa tureef, harmi kiyya qarbata bishaan irraa dhugan, waan bishaan irraa dhugan taheef harmi kiyya. Gudeenni kiyya immoo ka isa hammatu ta'e. Ilmoo akkanatti ani itti ifaaje tana abbaan na hiikee ilmoo tana narraa fudhatuu fedhaa jette. Himannaa isii garte, garaan kiyya. Weelkaasaa ture. Harmi kiyya bakka inni bishaan irraa dhugu, bakka inni irraa dhugu tureef, gudeenni kiyya ka isa hammatee bakka inni itti oowwifatu irra taa'u tureef, firaasha tureef. Ilmoon akkana itti ifaaje, abbaan na hiikee mucaa kana narraa fudhatuu fedha, Rabbi si haa agarsiisu jette. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, gabaaba nabiin akkana jedhanii sallallahu alaihi wasallam: anti ahaqqu bihi maa lam tankihi, mucaa kana guddisutti siitu haqa, waan nama biroon heeruminiin jedhe. Hanga heerumtutti haqa qabda. Yoo ka heerumtu taate mucaan sun miidhamuutu sodaatama. Namni ilmoo namaa hedduu waa nama tokko tokko akka harree adii malee, ilmoo namaa namni waa keessaa'uu ta haadha jala deemtu tana namni toleen jiru beeku. Moo dhoysineetu bira dabarra umaatiin? Ni dhoysina? Maal irraa dhoysina? Maal kijibni maal namaa godha? Hogguma fuudhuu deemu sanuu silaa wal fuunellee gaarii, ilmoo tana bakka ni gartaa ja'an hogguma sanuu. Miskiina wallah. Nama beeyne sobaa. Silaa ilmoo tana bakka itti garte jedhanii dhiibbaa shuuf, dhiibbaan akkamii ilmoo irraa kaati. Hogguma sanuu rakkoo jiran. Ilmoon haadha jala dhuftu tun gariin bultii haadhaa tanaafillee rakkoo taati. Namtichi yeroo ilmoo tan argurraan gammadu. Ee miskiina wallah. Yoo fuudhuu dhiifte irra wayyaa beeku. Namittiin sun waan Rabbi isii qoode haa eeggattu. Yoo ilmoo isiitiif kabajaan kennine hin fuudhin. Ta biroo fuudhi, dachiin Rabbii bal'oodha. Isiinis nama isii ta'u Rabbi haa fidu. Guyyaa duraa kana sobanii wajji fuudhan, guyyuu qalbiin namaa wal garte, ati yookiin namni sin argu seeta. Ilmoo san hoggaa ati odoo ijallee irra hin baafne bira dabartu, yoo hujii takka takka tan bareenne hojjattu, haati tuni wahumaatu qalbirraa qaa guyyuu. Ummi Salamaa, jaartii abbaa Salamaa, abbaan Salamaa kun irraa aakhirame. Warri kun warra ciccimaa hijiraa Habashatti bahe sanirraa, dubartii cimtuu Islaama keessatti. Abbaan Salamaa yogga irraa aakhirame isiin harmallaa taatee taa'uun feene. Nabiin nama guddallee beeka. Fuudhuu fedhan. Maaliif? Akkuma isiin tun ulfina kabajaa argattee jiraatu, intaltii jabduun hijiraa Habasha baate tun harmallaa taatee namni biroon fuudhu, amma duruu nama guddaa taate. Namatti erganii bara fuudhuu fedhan. Yaa ergamaa Rabbi, an rakkoo sadiin qaba, jaartii isinii ta'uu hin danda'u jette duuba. Miskilaat. Shuf, nama dhugaa walii himee dhugarratti wal fuudhu jechuu beeku. Kijiba 100 dhandhaaranii eega wal fuudhanii sharxiin diigamtee guyyuu bultii nama mixaaxa oowwarra taa'u ta'uun sirrii mii beeku. Mixaaxa finiinaa wal jala kaayee beeku. Guyyaa dura walitti dhufu ni kijiba, booda kijiba san akka itti wal'aanu dhibaa beeku. Akkanaa jiraa beeku. Kijiba tarrisiise san booda hogga bultiin walitti dhufte akka itti wal'aanan nama dhibe. Rakkoo sadiin qabaa, warra isiniin ta'uu jette, qajala dhaga'uu nama fayyada. Rakkoo duraa, an nama guddaadha jette. Waa nama jaartiif barbaadaniimi, nama guddaadha jette. Shuf, dubri akkas jaa beerri. Bara inni dhukkubsadhe malee hiriyaan tiyya ijoolleedha ma jedha. Miskiina. Wal sossobiina, wal sossobaat. Miskiina. Asii galee. Ulaa'ika hum badiisaati jeje. Asii galee. Ani bar daa'ima bar, hiriyaan tiyya daa'ima bar. Dhukkuba akkana na godhe malee. Yaa akhi, ani nama guddaa, jaartii isiniin ta'u jette saraa. Talamaanii ilmaaniin qaba. Namni ilmaan qabu waa bultii namaatiin hin tolu. Saniifuu warra isinii ta'uu hin danda'u jette. Sadaffaan, niin hinaafa. Hinaaffaa uumaatiin qaba. Amma isin bira dhufee warra nabitti hinaaffaa haarawa uumee isinillee jeequun barbaadu jette. Mee qissaa kana mee dubartii biraan naa gayaa mee. Silaa isinirrallee hin fuudhan, galgala galtanii ittuma himaa mee isin. Tuun isaa dhaggeeffattu. Dhiiras akkasuma. Dhiirti sobaan bultii jaarti isiin rakkata booda. Dubartiin sobaan bultii jaarti isiin rakkata booda. Umrii wal rakkoo wal'aanamne keessa galuun dhugarratti waliin dhufan sii taatu akkanatti. Namticha iqaamaa Su'uudii dhageesseemi, iqaamaa fidi jennaan iqaamaa gama duubaa agarsiise namticha. Boolisa shurxaa. Iqaamaa fuula as deebisii jeen yaa shurxa yoo sii taate kanatti jedhe. Yoon kaan an duyyi tokko na dhukkuba biyya tiyyatti hin galuu fedhaa jedhe. Yoo sii taate akkatti jedhe. Isin amma ijoolleen mataa gugurraachaa tun yoo sii taate akkanatti ja'a fuudha. Hin kijibin. Waan hin qabnellee hin himin. Hin kijibin. Yoo sii taate ani kana kunoo akkanatti. Yoon kaan duyda tokko na dhukkubaa wajjin. Fuudhuu hin danda'u jechuudha. Namni duyda dhukkuba fuudhu. Amma sii galee amma. Hin jaarinaa bultii akkatti. Kijiba jaarameetu ilaa ammaa manguddollee cinqee akkatti wal'aanan nama dadhabsiisa. Sobaami dhugarra wal fuudhan. Maal jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ta nama guddummaa ta manguddummaa an nama gudda jette anillee waa dargaggeessaa miti jedhaniin. Anis nama guddaadha. Shuf dhugaa. Ta hinaaffaa jette sana ammoo rabbiin kadhadhaa rabbii sirraa dhiqa jeen. Yoo akkas jechuu dandeesse silaa isin qaata tarrisiiftanii beek odoo irraa dhiquu dandeessanii. Laakiin naaf ati akkas maraa beekta. Homaa dhiquu hin dandeenyu. Naa sirraa kadhata jeen. Ta ilmaanii ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Shuf bakka kana qajeello laale. Qaree qissaa ummi salamaa deemi. Ta ilmaanii rakkoo ilmaanii ati himatte ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Mucaan abbaa salamaa xiqqaan kun kuntu ghulaaman fi hajri rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam daa'iman ture jedhe mucaan kun mucummaan warra kanaa nabiin na guddisa guddisa nabii keessan ture abbaa biddeenaa akka jedhan san kolkoloo biddeen abbaa biddeenaa hin fedhullee an jecha san duratti hin bareedu maaliif akka ta'e illee hin beeku wogga nyaata wajji nyaata nabii wajji nyaata shuuf bakka kana qajeelloon laali ati Akkuma ilmoo abbaa tokkotti nyaata wajji nyaata. Harki kiyya qori irra fifiiydi jee ijoolleen ree nyaata bar ija baysitii bar ijoolleen. Kan okkanaame ijoolleen nyaata ija baysitii beek bakka irraa fuutu hin beektu. Harki kiyya kana qori irra fifiiganaa. Asiis ni fudha as ni fudha. Yaa gulaam sammillaah wa kul biyamiinik wa kul mimmaa yaliik. Achi qaraaysanii nu hime wajji nyaata nabi wajji taa'ee mucaan kun ilmoon tee ilmoo tiyya. Dubbii tunaan kutee namni bakka akkanaa deddeemtan yoo jiraatte ilmoon tee ilmoo tiyya jaa. Yoo hin dandeenye immoo asitti hin dhiyaatin. Deemi gaaraa dachii rabbii bal'oo barbaaddadhu waan biroo. Hin dandeessu ati nama nama batuu danda'uumi teetumaa'uu si haa gargaaru. Amma sii galee nama hin cinqin. Akkas jedhaniin. Waan hin heeruminiin sumaatu itti haqaa jedhaniin. Akkasitti mootee galte. Umar bin Khaxaab yahtammu bi atfaalil muslimiina munzu wilaadati. Mee qajeelloo qissaa kana dhaggeeffadhu. Waa si garsiisa. Zamanaan nu dura dabre ka islaamummaan biyya bulchaa turte. Zamana san keessatti fardi xoorataa qaba. Fardi namaa mi fardi xoorataa qaba. Biyya Dimishqaa mooraa farda xoorataa itti galchanii jiran. Farda tajaajila kennee dadhabate ka amma ala darban kana ni gartaami. Balagariin ariitee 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 hogga dadhabde hogga inni tajaajila dadhabe aluma dhiisanii bara. Farda dulloome santu mooraa itti hanga ajalli isaa dhufu mooraa itti dhaabbatee nyaatu qaba gaafa islaamni biyya bulchu akkasi beekta jayni huqqate abbaan fakkaatu Umar bin Khattaab gadaa isaanii ijoolleen dhalatte wayta harmarraa guute kafaltii damooza kafalaniif achirraa eegal guyyaa harmarraa guute irraa katabamaaf wanni isaanii Umar bin Khattaab gadaa Umar khaliifaa lammaffaa ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam achirraa kennaaf akkasitti osoo deemu Umar Thumma taraaja'a an dhaalika alqaraar murtii san irraa deebi'e Umar. Ijoolleen eega harmarraa guuteeyi galmooytee kafaltii argatuu eegalte hanga guddattutti. Booda Umar osoo deemuu waan san irraa deebi'ee ilmoon hogguma isiin garaa gabbuute katabeef duuba. Maali sababaan? Sababaa kaana yasiiran Sababaan xiqqoodha laakiin keessi isii guddaadha. Umar guyyaa tokko halkan tokko daa'ima booyuu dhagaye. Umar kuni ganda keessa deema. Wallaalchifatee ganda keessa deema. Ganda dhaggeeffataa deema. Mana dhaggeeffata. Waan oollaa jiru dhaggeeffata. Mana namallee dhaggeeffata waan mana jiru. Daa'ima booyu dhagaye guyyaa tokko. Maal jeen haadhaan harmatti kenni haa daa'ima booyu kana jeen. Harma luysisi gaa haadha dhiiraa jeen. Umar ta'uu beeytu beek. Isiin Umar ta'uu hin beeytu. Maal jetteen Amiir al-Mu'miniin mootichi keenya Amiir al-Mu'miniin joolleen hamma harmarraa guutuu waan kafaluufi saniifin mucaa guusee jette kafaltii sanii jecha. Amma haasoon isinii galee bee? Kafaltii san argachuuf mucaa daftee guusuu qabdi. Umar joolleen guutuu malee hin kafalu. Yoo guute malee hin kafalu jeetiin mucaa harmarraa guuse maalin luuysisaa guusee bar jetteen. Umar maal jedhu in kittu la'an aqtulahu mucaa ajjeesetin ka'eemii rabbumaan na baase jee Umar amiiral mu'miniin ar'arraa kaasee waan kana siif sirreessa luuysisi jee. Achirraa Umar ijoolleen garaa gabbuunan kafaltii godheef. Biyyoonni akkasii amma numa jirtii beek biyya dubri horuu dide san ta horullee ijoolleen kafaltii qabdi. Ni kafalaniif ogga garaa gabbuu ta'e waa ramadaniif. Ilmoo tanaan haa guddisanii jedhaniiti. Ilmoon teetii mi bar numal guddifta malee. Miskiina. Mun abbaa qabdii bara. Abbaa qabdii. Hoggasuma 5000 ta'us 4000 ta'us akkuma biyya wal dhaba doolaara ramadaniif haadhaaf. Dubartiin waan san fuutee Afrikaan tun fitinaami sharaashartee kaanis gamana facaaftee kaanis Afrikaa kana facaaftee kaanis haajaa takka takkaan shaffanuu akka jedhan san hogga eegalte. Baatiirraa gad lakkisuufitti deebi'an walitti baranii jiran. Shanan 5000 akkuma jirutti baatirraa waan baatii gadhiisaniif waan baatii akka mucaan sun nyaatuuf jecha. Shawwadaa haadhaa san dhawan. Umar binu Khattaab gaafa san ilmoo garaa gabbuuteef wanni khatabaaf duuba. Laali dheerinaati dubbiin dheertuu barbaabaa kiyya. Waan gaarii ta'e hunda namaan galchin. Waa hedduu si bira jira. Achirraa Umar sawfa yafrudu lahu summa farada ba'da dhalika lilmawluudi ilmoon hogguma dhalattu garaa gabbuunaan galmooyte kennaan siidhaa kafaltiin isii karaa seente jechuudha. Umar akkas godhe akkanatti ilmotti yaaddawa khaliifan kun illee jechuudha. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba baabaa kiyya hanguma kana naa hubadhu silaa wanni dheeraa kana qabattallee jechuu baadhu. Daa'imni Islaamummaa keessatti bakka guddoo akka qabu, ilaalcha guddaa akka xiyyeeffannaa guddaan akka kennamuuf hangas naa hubadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yabkii alal atfaali inda mawtihim ijoollee duutelleef booya nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni duniyaa tanarraa deeme isaan boochisa. Wayu'azzii fiihim Warra isaanillee taaziyaa godha. Warra daa'imni duraa du'e saniin sabbaraa ja'an. Gaaf tokko Usaama ibnu Zaydi akkana jedhe arsalat ibnatu nabii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko oduma nabii wajji teenyu intalti isaanii takka ergaa itti ergite. Ergaan maal jetti? Anna ibna lii qad qubida mucaan kiyya tokko du'e Dafii na dhaqqabii natti koottu jetteen. Intala isaaniiti. Ergaa kana achuma deebisaniit deemii salaamtaatti qara'i inna lillaahi maa akhadha wa lahu maa a'xa Rabbiin wanni inni fudhates tasaati ka namaa kennus isa Wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, wanni hundi Rabbi biratti guyyaa qabdi, mucaa kee guyyumaa gaye, faltasbir wal tahtasib, obsi Rabbi irratti hisaabbadhu ji'iinii je'een ergaa kanaan. Ergaan kun dhufee akkana siin ja'anii je'een. Taraa lamaanii ammas ergaa deebiftee kakattee. Laya'tiyannahaa jette wallaahi akka na dhuftu ji'iin jette deemi inumaa ilmoo tiyya ta duute akkana naan jedhanii achi dubri gaa abbaa numa dirqisiisaa beeku dubri namni abbaa dirqisiisu yoo jiraate. Kakatte qalbii siin cabsu jedhanii ka'an amma isaan. Sa'ad ibn Ubaadaa wajji jira, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa ulfaataan nabi wajji jira, ka'anii dhufan. Mucaan edaa ni gaggabe yogga isaan dhufan lubbuun keessuma jirti, laakiin lubbuun isaa asuma qofaatu dhawata, mucaan duruu horrifatee jira. Laalanii ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte jedhan. Daa'ima sana hoggaa akkasii argan ni booyan. Daa'ima du'u san. فقال سعد، سعد بن عبادة خنا جين: يا رسول الله، ما هذا؟ Maali kun jeeni. Bari imimmaan sun haa isinillee ni boochani, isinumaan nu barsiisa'u, sabrii waa meeqa nu qaraasiftan, akkami boochanii jee. Akka malee hubatanii gariin gara jabeenya seya. Sabriin gara jabeenyaa mi bar. Sabriin oduma laalan sun si jirtuu obsuudha malee garaan akka dhagaasi ta'uu jechuudha mi bar. Maal jedhaniin? Maali tun oginni jee? هذه رحمة jedhaniin. Tuni bar rahmata rabbiin qalbii gabrootan isaa keessa kaa'e. Waan nama rifachiisu hogga argan boo'uun, waan nama rifachiisu hogga argan rifatuun rahmata tokko ka rabbiin qalbirra uumamaan nama kaa'e. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Rabbiin bar gabrootan sarraa ka inni rahmata godhuuf nama rahmata qabuuf rahmata godhaa jedhanii. Tuni rahmata jedhaniin, fitra uumama gara laafan. Nabi صلى الله عليه وسلم daa'ima du'u jiru san kaakotaniif hogga argan booyan. Sahaabiin kun immoo akkitti hubate booyinsi kunuu waan hin taane tokko eega sabbaraa jedhan qax qax godhuu gartee akkasitti fahame. Namni gariin akkasuma fahama, ammallee numa jiraa beeku. Darasichi tokko tokko akkanuma quba tokko nama dhaaba ni jiraa beeku. Akkasii mi hiikkaatu siin tolinii kun rahmata jedhaniin ni booyan. Guyyaa biroo ammas Anas bin Malik: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guyyaa tokko nabii wajjiin bakka mucaan isaanii Ibraahim itti luugu, abbaa jaarsi tokko hojjetaa sibiilaa, hogga nabii wajji dhufne aarri inni afuufu kun mana guute. Miskiina wallahi. شوف bakka mucaa sun itti luuguu, شوف wallahi miskiina. Jiruun bar jiruun jiraata turte beek. Gaafa daawwitiin hin jirre, gaafa shaklaan hin jirre, gaafa buttaagaaz hin jirre, gaafa tirikni hin jirre, namni nagaan jiraataa ture beek. Gaafa mooyyeen ol dhaabbattu, gaafa dhagaa wullee wajji jiru, namni nagaa ture, dhukkuballee hin qabu beek. Baal tokkee fi habasuuddaa nyaata, muka hadhaawaa. Nagaan ture beek. Muka hadhaawaa qofa tuttumanii obaasan yoo garaa quuqaan qabe خلاص. Asmuudii shifuu nagaan duniyaan jiraattee beek. Dhukkubni nuun jiruu beek gaafa san, gaafa manni shaklaa ta'e miskiin daawwitii ta'e akka jirutti firaashni reefu sheekni masgidatti hime dachii rabbii guutee mudhiin nama dhukkubuu eegaltee bar. Nama mudhiin dhukkubu, nama kalloo irra rafu kan mudhiin dhukkubu takka dhageesseet. Miskiina wallah. Yoomi as gaafa bal'oon dhufte dhukkubni fe'atee jala dhufe, fe'atee dhufe bar. Tokko tokko nuumii ka dhufe fe'atee dhufeetuma odoo hayyaman gaafatiin mana kana jiifate, abbaan fedhamee na haa baasu. Gaafa mucaan nabii sun luugu, jaarsi haati isaa mucaan luusiftu sun ibidda afuufee afuufee sibiila tumaami, hogga dhufnu aarri mana kana bakki gad dhaabbatanii jiru je Anas bin Maalik. Gaafuma san keessa dhiirtiin nagayaan dabartee duniyaan har'a geesse. Fooqiin takka dachiirra jiru, dachiin rabbii wal bulchaa ture namni. Mucaa nabirra seenneet, mucaan bakka inni luugu san nabiin fuudhanii dhungatanii, mucaa isaanii fuunfatanii urgeeffatanii, dhungatanii urgeeffatanii, akkasitti dubbisanii biraa deeman. Bakka inni luugu sanii dhaqanii dubbisanii bar, bakka itti luugaa jiru sanii dhaqanii dubbisanii biraa deeman. Mucaan sun amataa fi baatii 6 akkana, baatii 18 akkasuma jiraate, ni du'ee beeka. Rabbiin akka fedhu dalaga. Guyyaa lammadaa mucaan sun dhukkubsatee irra seenne. وإبراهيم يجود بنفسه je ka mucaan lubbuusaa kennee jiru jechuu, خلاص tasfaan qabu kajaan san ta'ee mucaan. Irra seenne nabi wajji dhufnee sallallahu alaihi wasallam. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Ijji nabii imimmaan dhangalaafte jedhe. Ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte. فقال له عبد الرحمن بن عوف وأنت يا رسول الله. Sa'atillee immoo yaa ergamaa rabbii, isinillee ni boochanii. Hogga isaan sabrii qaraasisan, obsa qaraasisan, akka namni jajjabaatu taasisan, waanuma garaa jabaatan seenne. Khalaas, isaan warra qaalluun boochii jennaan firumaa duraan du'in jeje. Qaalluun tun, sheekotuun tun sa boochii namaa jennaan firumaa duraan du'in jeje. Akkamittiin boo'e namni isaa du'e miskiina? Boo'insaa fi iyyansi adda addaa gad deemnee ilaalla yoo rabbi fedhe inshaallah. Imimmaan hayyamamee jira, waan hin hayyamaminii jira. Ijji isaanii imimmaan dhangala'a. Hay, isinillee moo yaa ergamaa rabbii? Abdurrahmaan bin Awf sahaabaa cimaadha. Isinillee akkuma ummatatti boochanii? Namni biroo ni booya, isinillee akkasuma boochanii? Yabna Awfi jedhaniin, yaa Abdurrahmaan bin Awfi jedhaniin. Hogguma akkana jedhan kanaa'u imimmaan biroo buusan ammas. Hogguma isaan akkana jedhan kana imimmaanii irraa bu'e isaan nabi sallallahu alaihi wasallam. فقال إن العين تدمع، ijji imimmaani، والقلب يحزن، qalbiin ammoo ni gadditi، ولا نقول إلا ما يرضى ربنا، waan rabbiin keenya jaalatu malee arraba keenyan hin dubbannu jedhaniin. وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون. إبراهيم wajji adda bahuudhaaf nuti yaaddawo, gaddaan nu dhagayamaa jedhan. Gaddi، والقلب يحزن، ijji ni boochi, ijji imimmaani beekamaa. Namni waan nama rifachiisu, firri irraa du'ee isa rifate, ijji isaa imimmaan, qalbiin isaa rifattuudha. Uumaadha kun. Namni uumarraan bahu tuni uumaadha. Ammoo arraba keenya waan rabbiin jibbuun dubbannuu je. Amma dubbiin asi ati qajeeloo dhageeffadhaa. Bakkuma nagayni jiru, bakkuma har'aan nagayaan haasofnu, boru nam tokko sirraa du'uun mala. Ilmoo ta'a, jaartii ta'a, adeera ta'a, abbaa ta'a. Qajeeloo dhageeffadhaa qaayidaa kana. إن الله لا يأخذ بدمع العين. Rabbiin imimmaan ijaatiin naman qabu. ولا بحزن القلب، gadda yaada qalbiitti dhagayamu saniin naman qabu. ولكن يأخذ بهذا jedhan. Akkana agarsiisa, kanaan nama qaba jedhan. Sagalee ol fudhanii iyyan bakka namni du'etti. Qacalloo dammaqaa, bakka sagalee baasanii iyyan, eebadee eebadee, yaa maarroo kiyya, yaa gaaddisa kiyya, yaa gaara kiyya, yaa ifaa kiyya, yaa maarroo kiyya. Kana dubbii badaa isinii galee? Kana dubbii badaa. Abi Muusa al-Ash'arii hadiisa tokko keetti gaggaban. Namni tokko gaggabe, sahaabiin tokko gaggabe, adaadan isaa bira jirti, iyyiti adaadaan, way gaara kiyya, war maarroo kiyya jette. Namtichi hoggaa bayfate ni bayfate, waan ati reefu jettu kana hunda malaayikaan na bira taa'ee malaayikaan na dhawaa turee je. Edaa inumaa gaara namaa turte ati, edaa inumaa gaaddisa turte, maasha Allah jedhanii malaayikaan na dhawaa ture je. Meeytaan يعذب بما في قبره بما نيح عليه. Meeytaan qabrii keessatti azabama waan firri isaa irratti booyee iyyesan. Imimmaan kanaa mi beek, iyyansa warri irratti iyyesaniini qabrii keessatti azabamaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati nama du'ee awwaalame akka azabamu ni feeta? Irratti hin iyyin. Imimmaan ijaa rabbiin sin gaafatu, rifaatuu qalbii rabbiin sin gaafatu. Waan sanii alaa dubartiin nama du'e irratti iyyitu, sagalee ol fuutee boochu, ta boochiftu, boochiftullee ni jirtii beek. Imimmaan dirqiin akkamitti sheekh? Rifaatuun qalbirra yoo hin jirre, imimmaan yoo ijaa barbareen fidan, barbareen tuqanii, hiikkaan qabu beek, hiikkaan qabu. Dubartiin nama boochiftu, ta hogga namni du'e iyyitu. Yoo odon towbatin fuula Rabbii deemte, guyyaa qiyaamaa qamisa qaxraana uffattee kaati jedhan. Qaxraana kana ka ibiddi arguma barbaadu saniin kaati jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himaa dubartittis himaa, fira qabdanii firattis himaa. Wayta namni du'e imimmaan ijaatii fi rifaatuu qalbii malee wanni tokkon hayyamamu. Aadaa nama biroo dhaalle. Warra birootti bar maqaanuu laqsoo bar. Booyichaa bar. Nuti bar booyichaa mi taaziya deemna booyicha. Maqaanuu booyichaa beeka. Booyuuf dhuftaa beeka. Miskiina. Gaabii tolfatee namni inumaa guyyaa booyatiif akka waan tolfatee gaabii ofirra darbee. Ee miskiina wallahi. Gaabii dur hin uffanne namni du'ee uffata har'a guyyaa. Nama keessallee teessanii sharaa keessa milikkata ofi gootanii. Ee miskiina wallahi. Milikkata ofi gootee gaabii dur gaabii uffatti naggaadeen magaalatti. Maal jettan? Naggaadee magaalaa tana keessa gaabii uffatee deemtu takkaa garteen siin jee. Hin agarre. Maaliif guyyaa du'aa uffata duuba? Hunoo anaa na argaa kan namni irraa du'e sun anaa. Jechuudha maal jechuu? Mallattoo moo maal isiin? Yaa akii huccuu dur uffattu uffadhu. Gaabiin uffatin shaalis hin uffatin shaalis. Maaliif shaal uffatta? Yoo dur shaal uffataa jiraatte. Guyyaa namni du'ees uffadhu waan dur uffattu. Arra haarawatti. Maaliif gaabii qopheeffatte? Maa milikkata ufi goote nama keessa sharaa keessa teessee kunoo ka balaan itti buute sun anaa jechuu feete moo maal feete? Nama du'e irratti hin iyyinaa. Dhorkaa nama keessan irratti iyyu yoo ruuhiin isin keessa jiraate nama keessanitti iyyu dhorkaatu. Waan irran iyyan saniif meeytan qabritti azabama jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee imimmaan rahmataa ka manguddoon jettu dhageessanii isin manguddoon ni jirti as keessa. Imimmaan rahmataa malee hin buusinaa ka jedhan hin dhageenye isin. Imimmaan rahmataa jechuun sun uumaa Rabbii tana jechuudha. Abbaan ilmoo of rifatu qaba. Boo'uu qaballee imimmaan ni dhufatu. Tokkicha kiyyan dhabe maarroon dhabe hin jiru akkana kolkoloo hin jiru akkana. Na khaaddamta jeetin si eege ati immoo na dura kutte, ee mucaa kiyya, ee ilma koo, ee miskiina. Kanaami baba kee kuni islaamummaadhaami, kuni diiniimi. Khabiirran sodaatanii isin keessa taa'anii usanii isin wajji taa'an malee diiniimi kuni beeku. Diinii miti. Aadaa islaamallee miti, diinii miti, itti gaafatama. Namni du'e itti azabama, ka iyye itti gaafatama. Ulamaa'iin akki jedhan, sheeyni keenya gaafa bakka kana nu qaraa'isu amma du'ee jira, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waraqaa kitaabarraa fuudhaniit fuula keenya dura kataban. Namni fira kiyya taatan guyyaan an du'e namni tokko yoo narratti booye izniin godhu jedhanii barreessan. Wallaahi gaafa nan qara'u Riyaadu Saalihiin arraami amanni sun arra meeqaa Allahu isaan amma akiraman. Sheekni jaarsi warri keenya ni iyyaa beeku amma wasiyyaa katabatuu qaba. Yoo narratti iyyitan ani keessa hin jiru, fuula Rabbitti wal gaafanna jedhee katabuu qaba. Yoo akkanan goone guyyaa du'e itti gaafatama, qabritti azabama. Maa azabama? Ni beeka aadaa warra isaaniiti, maaf irraan dhoorkin? Idaa ana mittu fan'iinii bimaa ana ahluhu wa shaqqii alayya aljayba ya ibnata ma'badii. Arabni dur akkas. Idaa ana mittu fan'iinii bimaa ana ahluhu. Yaa obboleettiiti, guyyaan an du'e waanin an qabu hundaan na faarsi, waanin an hin qabnelleen na faarsi. Ni dhaammatee bar jaahiliyyaa beek. Washiqqii alayya aljayba yabnata ma'badi, huccuu cirii facaas akkasin na iyyi yabnata ma'badi jeeni jaahiliyyaa beek. Idaa ana mittu fan'iini bimaa ana ahluhu washiqqii alayya aljayba yabnata ma'badi jeeni aadaa jaahiliyyaa odoo islaamummaan hin dhufin dura. Bakka heddu jirtii beeki, beekaatiin gaqqabee dubbadhe anii beeki, waan hin beekuufi beeki. Tokko jalaa bahuun ta'u walaa khabiira walaa jaarsa yoo dhoorkine waan kana jalaa bahuu hin danda'u, qabritti azabama. Irra xiyyeeffadhu kanan zigaalin abbaa feeteewu ani firri kiyya akka qabritti azabamuu fedhu. Namni iyyan sanaa fidee dhufu mana kiyya hin dhufin. Yoo awwaalchaa dhufe malee. Katabe kana. Tokko tokkoon keessan murata akkasii tokko. Imimmaan ijaa Rabbi sirra hin laalu. Rifaatuu qalbii sirra hin laalu. Amma sii galee. An Asmaa binti Yaziida qaalat lammaa tuwaffiya ibnu Rasuulullah lammaa tuwuffiya ibnu mucaan nabii keenyaa kun wayta du'e Ibraahiim kun nabiin ni booyan. Namtichi warri namni isa bira jiru Abu Bakri moo immaa Umar ta'uus hin beeyne anta ahaqqu man azzama Allahu haqqahu yaa ergamaa Rabbii ati nama Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhe isini. Nama Rabbiin darajaa isin guddise isinilleen ni boochanii akka ummata birootti je'een. Qaala tadma'u al-'ayni 'aynu ijji ni boochi wa yahzanu al-qalbu qalbiin ammoo ni rifatti walaa naquulu maa yuskhixu rabba waan Rabbi dallansiisu afaaniin hin dubbannu je'aniin. Ijji booyuun ni boochi qalbilleen ni rifatti. Lawlaa annahu wa'dun saadiqun odoo baay'ilama dhugaa ta'uu baattee duuti tun. Wa maw'uudun jaami'un baay'ilama itti namni wali qabamu ganaa wal agarru ta'uu baate. Wa anna al-aakhirata wa anna al-aakhira taabi'un lil awwal duniyaa fi aakhiraan wal duukaa jiraatuu baatte. Duniyaa booda aakhiraa jira. Baay'ilama walitti dhufiinsaa jira. Odoo sun jiraatuu baate. Lawajadnaa aleyka yaa Ibraahiim hanganaa olillee dubbiin kee silaa yaa Ibraahiim nu gaddisiisa jedhani siif gaddina jedhanii hanganaa olillee laakiin baay'ilamaa jira walit dhufna saniin uf sabbarsiifna jedhanii Nabi alayhi salaatu maaltu hafe asii gaditti yoo rifaatuu jedhan rifaatuun asii gaditti hafte hin jirtu yoo rahmata jedhan rahmanni asii gaditti hafe hin jiru wa innaa bifiraaqika lamahzuunuun si wajjin adda ba'uudhaaf gaddaan nu dhaga'ame Ibraahim jedha. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti anna imra'atan atat intalti takka nabi dhufte daa'ima qabatte. Faqaalat ud'u Allaha lahu mucaa kiyya kana naa eebbisaa yaa ergamaa Rabbi. Ilmoo sadiin awwaale ilmoo sadii awwaaletiin tokkicha kana harkaa qaba isa kana du'aayii naa godhaa jette shakkite kanumaa haadha ilmooti. Akkuma ilmaan kuun kutanitti kunillee wayi kutaa jechuu shakkiin itti jirti. Faqaala jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtadharti bihidaarin shadiidin minan naar. Ittisa jabaa ibiddarraa godhatte jedhaniin ati. Akka ibiddi qiyaamaa sin tuyne makalakayaa waan jedhan. Ittisa jabaa cimaa taasifatte jedhaniin. Gatii ijoolleen sun qabdu himaniif. Ijoollee sababaa ijoollee saniitiin Rabbiin ibiddarraa najaa si baasa shafaa'aa ijoollee saniitiin jechuu ta'e. Ilmoon namarraa deebite jedhanii haadharraa deebitu ta irraa baatu sunilleen eega lubbuu qabaatte akka bilaash hin taane dabarsine qaraan immoo karaa dhiyootan. Sunilleen bilaashii mi beeku. Wabayyana Thiqala miizaani man maata lahu waladun namni ilmoon daa'imni duraa shafaa ta'ee Rabbi irratti hisaabbate. Bakka kana naa eegi qajeellotti. Rabbi irratti hisaabbate. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee Rabbii fudhate jee. Yaa Rabbi sawaaba il naa katabi jee. Fayaquulu akkana jee nabiin bakhin bakhin li khamsin ililililili akka jechuu ishoo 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 waa shan maa athqalahunna fil miizaan maali wanni akkasitti miizaana namaa miizaana namarratti ulfaatu qiyaamaa miizaana gad teessisu waa shan jedhan ililililili jedhanii bar hogga barsiisan ilil jedhanii bar ililchanii barsiisan bar ee miskiina wallaahi ee barsiisaa akkasii takkaa duniyaa wallaahi maa ra'aytu mucalliman mithlahu takkaa barsiisaa akkasaa rabbi nan garsiifne jedhu sahaabiin tokko ni ililchanii bar ililchanii qaalommina waan kanaa nuu himan waa shan Waan akkasitti miizaana gabricha irratti ulfaatu takkaa hin agarre jedhan qiyaamaa. Ka duraa laa ilaaha illallah jechuudha. Dachii fi samiin odoo miizaana tokkorra kaayamte harka shanacha tokko ka miizaanarra laa ilaaha illallaan shanacha tokkorra kaayamte lawazanat bihinna laa ilaaha illallahtu mazzana jedhan. Dachiin torban, samiin torban, wanni isii keessa jiru wali qabamee miizaana tokkorra kaayama. Laa ilaaha illallaan asirra kaayama. Laa ilaaha illallaan mazzana jedhan. Dubbii jabduu afaanii qabdaa beeki. Waan jabaa afaan si jira. Waan jabaa qalbirra si jira. Laa ilaaha illallah. Muhammadun Rasuulullah. Namni tokkolleen akka si harkaa hin buufne jecha kana. Alayhaa nahyaa wa alayhaa namuutu wa alayhaa nub'asu inshaa Allah. Irra jiraanne, irra duune, irra kaafamna. Akka si afaan hin buune bilaashitti. Ta duraa laa ilaaha illallaadha. Ta lamaanii subhaanallaadha. Sadaffaan alhamdulillah. Afraffaan Allahu akbar. Shanaffaan ilmoo saaliha haadha duraa abbaa duraa shafaa taatee Rabbi irratti hisaabbate. Waa meeqa? Waa shan. Waa shanan kun waan miizaana guyyaa qiyaamaa miizaana kaasurraa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo nama muslimaa tokkorraa duutee Rabbi irratti hisaabbate jechuu. Bakka kanaan dagatiin jalaalaa Rabbi irratti hisaabbateera. Namuma du'e hunda yoo Rabbi irratti hisaabbanne sawaaba argannaa beeku. Sabrii irratti sawaaba arganna. Ilmoon takka gabricha duraa hogga duute Rabbiin malaaykaan aboo ilmoo abaluu ajjeeftanii mi fuutanii mi lubbuu ee midhaan onnee isaa midhaan onnee isaa duraa fuutanii mi ee fuune maal je'e wayta san inni beekaa gaafataa beek wallaaleetii mi maal je'e duuba gabrichi sun gabrittiin sun maal jedhe Rabbi sirratti hisaabbata. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nutuu ka Rabbiiti. Ja'anii sabrii godhan. Deemaa gabricha kiyyaa mana jaaraa jannata keessatti ammarraa manni ijaaramee maqaan isaa Beeytal Hamdi mana shukrii jedhamee har'a katabamu jedhaniin. Fooqii shukri maqaan Hamdiin irra katabame. Fooqii xixiqqoo magaalaa Adaamaa tanan seeyin duuba. Sababaa ilmoo san Rabbi irra hisaabbatteen qooda argatte. Ilmoo ammas haadha abbaan ufiifuu amantii Islaama irra hin jirree miti. Yoo'uu akkuma tokko jijjiran shahaadaa qofa afaan jira. Ufiifuu diliin qeensarraa ilaa rifeensaati. Hundi keenyawuu akkasuma. Yoo fedhe fardiin Rabbiituu hin jiru. Kuni ilmoo takkaan naa du'ee sanin shafaa eeggadha jechuun nama rakkisa ture. Ay miskiina. Ilmoon kana nama qeensarraa ilaa rifeensa mee akkam gooti kana. Ilmoo sanuu gargaaruu qabda xiqqaatullee khayrii dalaydee waa xiqqoo uf woyyeessitee warra shafa'amu keessatti galmaa'uu qabda dura warra shafa'amuu jiraa beek. Warra hin shafa'amnee jira beek warra shafa'amuu jira dura tartaa warra shafa'amuu keessa seenuu qabda ati teetumaafuu. Insha Allah asuma irratti dhaabnee oh xiqqishoo daqiiqaa isin duraa dabarte yeroo itti aantuu walitti deebinaa akka gaariitti namni online jiru online taa dhaggeeffatu namni immoo mana jiru ka dhufuun isaan hin mijjaawiin Saa'aa 3 irraa TV Islaamaa banee darsii tana laaluu danda'a. Mana isaa taa'ee soofaa gubbaa taa'ee buna dhuga. Dhugaa beek. Mee nama kana akkam goota? Nama soofarra irkatee buna dhugaa dhaggeeffatuu dadhabe. Mee odoo urtee gurra dirtee ni dhagaya. Yeroo kenniif. Akkanuma bantee ufii haasawaa TVnis ka deemu sun hiikkaan qabuu beek. Ani darsiin qabaa narraa dhaaphaa jettee joolles firraa ussiiftee ilmoo harma afaan kaayaa jettee darsii san xumuruu qabda hanga dhumutti. TVn asumaa ta ufii oofa nutis asii teenya oofna booda yeroo kana dhumee hin agarru. Tuni istihzaa'a jedhaniin hin banin yoo akkas ta'e. Hin banin wayin sii dhaama. TV Islaamaa qofaami wama Islaama wajji wal qabatu. Yoo hin dhaggeeffanne hin banin, yoo bante dhaggeeffadhu. Ani sagalee tiyya ati dhaggeeffatu irraa maaltu Amiin Ibrootiif dhufa? Miskiina wallahi. Maal naa goota yoo dhaggeeffatte? Ani bar miidiyaa wanni guddisanii yuutuubaraa mi baran? Yuutuubaran seyin Amiin. Miskiina wallahi. Yuutuubaraa mi? Nama YouTube fi TikTok guddisuumi. Nama qalbii ummataa guddisutu. Ee miskiina wallahi. Dhaggeeffatuu dhabuun kee amiinumaan hir'isu. Laakiin ati si hir'isa. Si hir'isa. Haadha manaa galgala banaaf TV bilaashitti akkasitti mana haa xiqqoo malee mana fixee taa'u sun mee ramadaanuma kana kheyrii haarraa dhaggeeffannu silaa mana guutee taa'u jira ofiifuu ramadaanuma kana manaaf galgala. Sa'a sadirraa hordofaa darsii tana. Tana faayidaan namni yeroo akkasii nama ta'uu danda'a. Hizaabarra quufanii waan Rabbiirraa ilaa asitti quufuun kun alaamaa bareedaa miti. Alaamaan tun alaamaa hongooti. Waan biroo hunda itti bololla. Waan gama Rabbiitiin dhufe immoo namuma dhadhaa dhugee quufe. Namni dhagaa dhadhaa dhugee quufe bar waan biroo qammasuu ni danda'a. Akkas ta'uun gaariimi. Darsiin tan karaa hedduun hordofuu dandeenya. Hordofnee faayidaa irraa buufanna. Tun immoo dhaamsa kiyya. Jazakallahu khayr. Barakallahu fiikum.